ta'utee akkuma jedhame isaanis hojii isaanii hojjetu nus hojiuma keenya hojjenna. Nagaan hojii dukkanaa hojjeta, nagaan hojii ifaa hojjeta. Nuyi hojii ifaa jechuu dandeenya. Abbabbaan hojiuma isaa hojjetata jenneerra isaanis cunqursaa isaanii ittuma afuufanii nus qabsoo keenya ittuma afuufna. Gara fuulduraatti injifannoon eenyu akka ta'u immoo waggaa kana booda wal arguuf jirra jechuudha. Duraan dursee haala rakkisaa kana keessa hundumaa keessa dabartanii yeroo darbes qabsoo hedduu keessa dabartanii ammas qabsoo keenyatu booddeetti qabsoo keessan booddeetti osoo hin deebisin namoonni hedduun bakka isaan of gurguranii saba isaanii gurguranii qabsoo keessaa bahanii faallaa saba Oromoo dhaabbatanii Oromootti falmaa wayita isaan jiran keessatti ammallee hamlee kaleessaatiin bilisummaa boruu fuulduratti ilaaltanii qabsoo keessan itti fufuu danda'u keessaniif baay'een gammada. Galatoo mana isinii jechuu barbaada. Egaa qabsoon keessa dabarree as keenya wal yaadachiisuu hin barbaachisu. Qaamaan keessa turree gatii itti baasneetti dhufne waan gara fuulduraa qofa nu eeggatu qofa irratti wanna tokko tokko irratti xiyyeeffanne maree waliin gaggeessutu gaariidha jedhee tan amanaa. Sababi kanaaf maal keessa jirra har'a, bor immoo maalitti deemna, kana keessatti maal faatu immoo nu mudachuu danda'u wannoota jedhan tokko tokko qofan kaasuu barbaada. Egaa abdii guddaa qabannaa turre waggaa tokkoof walakkaa yookaan waggaa lama dura gara fuulduraatti sirna dimokiraatawaa ijaaruudhaaf sirna dhaabbii biyyummaa keenya mirkaneeffannu, sirna abbaa dinagdee keenyaatti taanu, sirna ittiin ofiin of bulchinu, sirna walqixxummaadhaan keessa jiraannutu ijaarama. Kanaafis immoo ce'umsa barbaachisu karaa dhaabuma yookaan mootummaa amma jiru kanaan raawwate filannoo haqa qabeessaa fi dhugaa dimokiraatawaa kan ta'e hundumtuu keessatti walqixxummaadhaan kan keessatti qooda fudhatu gaggeessinee mootummaa uummataan ijaarame yeroo jalqabaatiif ni ijaarranna abdii jedhuudhaan itti deemaa turre. Har'as gufuuwwan adda addaa haa jiraatan malee abdiin keenya kanumadha. Kallattiin qabsoo keenyaa sisuma kanadha. Qabsoo keenya kaleessa karaa nagaatiin harka keenya duwwaa meeshaa tokkollee malee osoo hin sodaatin sirna abbaa irree dura dhaabbannee as geenyee jirra. Ammallee hamma kana mirga keenya deebisnee wanna amma dubbanne kana amma argannutti qabsoo keenya gara fuulduraatti kan itti fufu ta'a jechuudha. Egaa wanni hundumtuu akka nuyi yaadne ta'uu dhiisuu danda'a. Haalonni tokko tokko waan kaleessa keessa turre, waan waggaa har'aa keessa turre caalaa har'a nutti hammaachaa deemuu ni danda'u. Yeroowwan fuula keenya duratti immoo kana caalaa illee hammaachuu ni danda'u. Haa ta'uuti kutannoon keenya akkuma kaleessaa haaromfannee ammallee qabsoo keenya itti fufuun nurraati eegamaa jechuudha. Karaa adda addaa ammallee argina. Sodaachisni ni jira. Hidhaan ammallee jira. Oromiyaa keessatti hidhaan akkam akka jiru, hammam babal'atee akka jiru magaala kana keessatti kaasanii ni beektu jechuudha. Obboleewwan keessan baay'een isaanii mana hidhaa akka jiran guyyaa har'aa kana ni beekna. Guutummaa naannoo Oromiyaa kana keessa isa waggoota duraan turan caalaa har'a obboleewwan keenya hedduu mana hidhaa akka jiran illee ni beekna. Kan ji'a torba, ji'a saddeet gara waggaa tokkoo kan hidhaman akka jiran illee ni beekna. Labsii malee command postiin yookaanis immoo labsiin yeroo atattamaa irratti labsame obboleewwan keenya waggaa tokko ol dararaa jala jiran waraanni akka fedhetti irratti bobba'ee ba'uuf galuu isaan dhowwe, qonna isaan dhowwe, hojii isaan dhowwe, dalagaa isaan dhowwe, barnoota dhowwe, gidirsaa akka jiru illee ni beekna jechuudha. Karaa biraa ammoo yuunivarsiitiiwwan adda addaa keessatti obboleewwan keenya irra keessumaa yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraa keessa turan jiran keessatti obboleewwan keenya irra maal maal akka gahaa turee fi maal maal akka gahaa jiru har'aallee quba qabdu jechuudha. Warri lubbuudhaan wareegaman jiru. Kanarra darbe immoo kanneen mana barnootaatti ari'amanis immoo ijoolluma keenya ta'uu isaaniis quba qabdu jechuudha. Kun Oromiyaa keessatti qofa osoo hin taane har'a gara magaalaa Dirreedawaa yoo deemne, Dirreedawaa keessa Oromoon mataa isaa ol qabatee
demu yeroni tidak ada beraga hajar. Polisi nak kafiriti kabehi kan hirarsu kan hidu kan remu darara ada dah kan irangga utau salle kuba kabna jecho. Kan undu ma malif kabna ammas abso oso hilla fizin garaful rat demu akakam dosini tagar sisu dah kovan. Jiwata fula kenya dura jaran kana timo itti cala yu darani yu hamma choni danda malik kanuti amalle kanuti dito kan filanno dan karana ga kofan motuma mata kenya hunde facho akka kun in agu ungomne umanni sagale nu kenu jadani warri yaddan warri sodatan immo kana gu facci dusa gu facci suda yale heddu gocha jiru jecho kana asitti sachitti je gu sa umu dandau masgidota gu bu dandau tiskano gu bu dandau Namota sababu sablami walitina kudandau jeku sibaka undu mata kakau gochu ni dandau filanno kun akan ni hin gegefam ni akan ni hin dem ni akan ni rawan ni gochu da finne ni dandau jechu kanati kana undu make se chaps ni demu tu nurajira kana ma da jala darbu bachi barbachi sa bakka barbachi sa to ofsa pre darbu ni le barbachi sa jechu kanati fi to kofa ariro sababu sablami wajini kamno malle che insan ne ittifufu sabab sablamiyo wana dada wajini walitinu naku dafiali ni sango dani haga na injila mtu undun tike sana kaku baka mdan burai yurati umata gamo wajini naka miti naka walitinu naka niku baka mtu umani gamo umata warobu chala umata mida mad umata baie mida mad kalesis mida makan ture senang genya fi senang sadikan adam bahu miti wani nurar ga turelle isan irelle dacha be kan iraga ka ture kanati fi adem sake nya giddu kayyo ke nya giddu yogan wotu magara fulrat ni jarra jenne yanu ndesu rat yadanu tikabnu nu fi ummata gamo giddu tokolle gara garu mani ju ummata chunkur famada ofisati no bulchu barbad nu ummata ta chunkur famneda ofike nya no bulchu barbad garu ummata ta kana walittinu nakani walitti nubuusani rakko hagana inje namne keessa nubuusani je isayu isa asitti geessa kofo sontani jarsoni sani afeerani akkawan oromo nisani balleesuf demo oromo nisani sani ratti dulu da akkawan ni demo fakkeessani isani no biraka batani akka meesha titti fayyadamu da fille wonni sani jecha jira namalle addani je tinjira kanaf manje chuor badetan arero ummato tafi sabota biro wajini kamnu amalle cimsine ittifufun barbachisan warranu kabajini wajinin nagada anjirachu yo mille kutanu kenyan irradi debinne aro fannecho yero darbe akuma argetan jille asjirugoni waita gara arsi demne sabab sablami wona kabitina kadusin nusimatan kesuma manni sinte kabitina kadusimate kuba kabdu jechu Mali amalle hirenkenya sabab sablami wajini intokon amalle nitina ga barbanna amalle walgituma barbanna amalle naga barbanna amalle mirga demokrasi kenya akuma isan barbadan nusni barbad kanafi walinkab sofna walinna banna walgargarra waltumsin isani wajini jibbatokalle inkam jechu garu warra akuma kaleisa isiyamne singuluf najadani amalle aku makale sajalah abanne boris jalah abanna kanamu iya di negara ke saniti jene timu barbaci sata warra aka kanatu nuti demu barbadan sabota bro wajini walbira abanne ofirra ittisun ofirra facisun barbaci sara jechu kanate kana kan dugum fondo kara filanno kanate filanno kuni walamu watade gababar mat yo kan sirna duri sirna abaire ko fayumit sirna gomfo sirna tokkesa isa durisanetti isa ada tokko afan tokko amanta tokko ufanni tokko nyanni tokko sirbi tokko ittikesatti dagagu garasanitti demme yokan immo ethiopia ise sabab sablamin akkami daginisanit akka baredinasanit akka ada sanit akka afan sanit akka duda sanit mi dagani kesatti mullatan ishe walkituma dan kesajiratan ijaru lejechun yokan sirna federalism filanna yokan mo sirna to kesasana filanna filanno barana akkanu malamangidu do agara branitu yokan saduriti degna bifa kamin maqa kamin yodeme umarratti gaba walumatti
gababsine yokenye yokan sirne duriza ogashantama duradivne dufne sanatti debina yokan immo sirna harawa isa tokko tokko kenya midaginni kenya kesatti mullatu sana ijarre jechu yokan sirna walqittumma ijarra yokan walqittumma kenya kesatti kan uu kan kesatti mirkane fannuta yokan immo gabrumma isa abbootin kenya duran kesa turan dacha meka tide biuda afjira icho kana beekum barbaachisa kunammo waye waamro miti yokan gabrumma saturisani yokan immo walqittumma tide muda jecho bifa kamini le kan demum nannayi garuma kanatti debiya jecho kanaf kana dugom sudafi gabrumma sanatti sosobaninu demsi sudaf kara heddu dema jiru carraga guddatu gefama jiru biyya kana keessatti naannoo kana keessa yoo fudhattani maallaqe amma miidhangala'aa akka jiru beektu isiniin qooduudhaaf yaalii godhamu quba qabu tokko tokko keessa nama hundumaatiif gatii baasanii lafa ka'anii jiru amma abaluu meeqa baasa meeqa yoo kenninee fi faansaa qabata lafa iddoo kamii yoo kenninee fi cal jedha iddoo kamiin yoo kenninee fi dubbachuu dhiisa jedhanii tokko tokko namaatiif gatii muranii lafa ka'aniiru horiin biyya alaatii waan biraatiif dhufu nama bituudhaaf oolaa jira. Kadaati warri gurguramuu ammoo ayyuu jalqabee gurguramuu jalqabeera nama biyya kana keessaa qofa osoo hin taane warri daasfora jiran warri biyya alaa jiran warri kaleessa waan meeqa haasawaa jiran turan biyya kanatti deebi'anii har'a galmee baadhatanii yookaanis immoo waraqaa iyyata baadhatanii biiroo kantiibaa jala naanna'aa jiran biyya kana keessa lafa fudhatanii ittiin nu gurguranii deemuudhaaf nuti warri qabsoorra turre warri du'aa turre warri hidhaa turtan isu utuu isin lafa hin argatin isaan Minnesotaa dhufanii Awustiraaliyaa dhufanii Melbournii dhufanii eessaa dhufanii toddanaatiin lafa argachuu yaalu jechuudha. Kanaadha wanti deemaa jiru warra. Kanaatiif dargaggoon kun qeerroon kun uummati kun kan biyyi kun kan kooti har'as keessa hin jiraadha boris keessa hin jiraadha warri jennu kanarraati saba kana baraaruun biyya kana baraaruun barbaachisaadha. Carraa kanatti fayyadamne namoota biyya alaatii dhufanii har'a biyya kana keessatti of gurguranii saba isaaniis gurguruudhaaf lafa asiis fuudhanii achiis fuudhanii asittis hojiis ni kennina yoo jedhan hojiitti qacaramanii faallaa saba kanaa warri dhaabbatan akka isaan nurraa gadi taa'anii carraa kanatti fayyadamne ergaa isaanii dabarsuu barbaadna. Walitti duulutu nuun barbaachisin. Walitti deebi'utuu nuun barbaachisin ammaa jalqabanii nurraatii gab jedhanii taa'uun isaanii barbaachisaadha. Duunee hidhamnee gatii itti kaffalleeti kan biyya kanatti isaan galchin har'a eenyu dhufee akka qe'ee keenya saamee nu salphisee alagaatti nu kennee nu dararee dararaa isa waggaa meeqa dhiifnee dhufnetti deebisee iddoo sanatti nu kennuudhaaf eenyullee yoo dhufe nuyi har'a tole jennee fudhachuu hin qabu. Kana yeroo kana walitti himuun barbaachisaadha. Jala murree walitti himuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaatiif dargaggoonni as jirtan tokkoffaa filannoo kanatti amma dandeenyetti eenyullee karaa maalii tuttuqaadhaan gara lolaatti gara jeequmsaatti gara adda addaatti gara fayyadama humnaatti yoo nu geessuu barbaade hamma isa dhumaatti hamma keenya isa dhumaatti humna keenyaa fi obsa keenya isa dhumaatti fayyadamne filannoon kun nagaadhaan akka inni geggeeffamu barbaadna. Kanaatiif warri as jirtan waggaa 18 ol warri jirtan fannoo keessan waraqaa eenyummaa qabachuun barbaachisaadha. Isin dhoowwannoo jedhan hin sobu hin danda'an isin dhoowwachuu hin danda'an mirga keessaniidha. Eenyuun iyyuu kan kadhannume kadhannee waraqaa eenyummaa hin fudhannu dhalachuu keenyaan iddoo tokko jiraachuu keenyaan mirga qabna mirga sanatti fayyadamna gaafa mirgi bade gaafa seerri bade hundumatu bada jechuudha. Kanaatiif kana sodaachuu hin qabdanii dhuguma har'aan dhoowwachuu ni danda'u garuu haga dhumaatti dhoowwatanii itti deemuu hin danda'an jechuudha. Waa'ee maallaqaa kanaan duras dubbanneerraa hunduma keessan adda adda isin baasanii karaa hedduu addaan isin baasuudhaaf yaalu namoota warra ni dubbatu yookaanis immoo dammaqina qabu hin hoogganu dura bu'anii hin qindeessu. Karaa agarsiisu warra jedhan isaaniin tokko tokkoodhaan baatiriidhaan barbaadaa jiru amma tokko tokkoon baatirii barbaadanii waan isaanii ta'u lafa kaa'anii maallaqa lafa kaa'anii isaan akkuma ofii isaanii of beekanitti yaadu saba kana beektu ofii isaanii waan of gurguranii as ga'aniif
Umat kunis aku makan gurugura ma. Nabi kunis aku makan dantang gurugura ma jadi niat. Ben gurugura muda. Saba kenya, egere kenya, lafa kenya, inyuma kenya, afa kenya, ada kenya, sena kenya, ingurguru era me. Warra kana gurguran jalan apa cunis dirkama kenya. Egere kenya, saban yoga namu ta murasa tok kolama tif jadi egere kenya badungkam. Ila darga gosini tanam, nui, ani kesu mayu, namu ta azjaran kesati, anu untu ma kesan emuri dan nandursa. Hamam biya lafa naraka jiratun bim, iyung garuan kesan ini. Nabi ungkap kesan itu, ekerai ungkap kesan itu, ekerai kesan, enyu tulen dapat setanin kena, ekerai kesan, enyu tulen dapat setanin kena, falmaca enyu ma kesan, awang kesan, ada kesan, abenya kesan, biya kesan, alot itu anu tulen dapat sa, wandan dan tadi dikaraf, wanda arredar move, wana menyanyi runde, ogan semua rende ama vinchovnu. Wanak kasgunu, wan dapat sini, wanak kasih jenis apa kena dapat sini yang kena. Aku pun sini jadi, wan ni malik ramadhan, ini juru biaya kena kesatii, wan semua kena yadu olin. Karena tiba kah ingur guram tu sini injat cumi ti, garu toko toko, nama hamtu, nama fahmi limtu, karena rata yang kena sini injat cumi berbad. Karena berasa ni sini tidak mani, karena berani toko betul, ori itu mana ku nama ori. Gababe lom bitatu sa bitatu abalu malba sa jadani isim bitul lama fani tofta masa turisan isa malasbat tifayadama turansan adang odusan isa tifayadamu kanaf maljad yo kara amanti tinno lalafo yo tatanifi kara amanti adani isim kodu bataskana toko gubanitu la warra muslima sana gube jadun yogan isimu muslima Masjidah toko gubani orang Kristiana gubejat, ugu majer itu orang mau balik dia malah tempati masjidi kau gubat awal injat. Karena itu mal guna betu, mal ille yo gubate ambam boda, nui walulu indan day. Masjidi yo gubate ni jar, akas mesti. Wajaskan yo gubate yo mal guna, ini jar rade mende, lupu nama abu indan day, nama dua day bini nargana. Wajaskan yoga meski dengar unicara na borde ini. Kanati, aman tangke nyamu lape ke nyake sajer. Agasimi, kanab, yo ni gubat ayu, waldan itu lagi sajer dua ni yo sam gubat ayu maga na gubat injer nama toko lugarap ini selitim, injer ukan, akhir unicara angkara bra, yo unicara ubah di mana gubat ayu sajer, injer dah. Kanati, akka kanati, walit nama nak uyanun, iza kuntuf tanza zatul darbeda nuragalai jejudan dahut tu sini rajur. Laki nak kasinjuru. Ini semua Muslim, anda kum Kristian, musa laki boko. Nui dosa nanjuru, dua turisa nanjuru nui. Iza berada berrede menera nui jera. Karena berasa ni tinit sini tidak manumu. Ada nak antiban tu koyo, gama sana tidak alat teh otai. Isa to kwa wani ila wani ni simiru beta embeku ila niga manati dalati ati muga masiti dalati kanaf akasi sininje ati shawata ati shawata ati vini mo laka wante niku ni jimba wante vini sinu muarisi wante sininje kanaz lakinu ikana breda barri nui akawurumotu wari kamaz genye akawurumotu katika falat ufne Eh setinggi lafau orang modok kami jeruvi ufal maturre, boleh tak kota uala maturre, hanurat okorati argamne, karena rafuni demi yang karena naga uje curan dawukar tu. Namni din nige sani nijal kabai, oh eh nyojatani nama, wana kasih nige sini timur, ini abal, ini sini jenu, nama sini oh evakat. Dina oromo toko faja cut isat. Kanadib, adi dina narradib ya kan aku bangka bukan abra ega dapat returera. Apo tingkatnya sekarang abra darbani zena kan abra ni nunggani ru nuti kan abra dapat rejadati itu lupa dah. Aka kanadib dima jecut. Garabranmu, karabran le sini turu hudan do. Ukuwan ni tay beta nisuni degara about. Yogan mo shanir sininja, yogan mo nukun mo pabau sininja, nito komo mal sininja.
Laki polisi kuan Oromo tahu kenyam beka, Noi itu kota umbeka. Ini sih segala berarti apa tu? Nabi sih orang ni tu segala nuta. Kadimu masa ni seni ni lala. Apa nufte? Nama sabun umma kamu nama burkuram ni nama umma sabenu, nama amala sabenu, nama duwe sabenu, nama kasih jalan nala kini tu kaganata dan ibanu. Ini kunis Oromo dah. Ini kunis lava Oromo ti. Ini kunis lava Oromo ti. Jadi tima. Nabi kan ada si kodu berbadu, akas akas itu, apa sahaja nasasa nasini jecu berbadu, nama akatina tu nanti lalu raja cun. Amni orang moduran, orang kesa ture, bunci sahaja nak kesa ture, biar bunca ture. Amma mu orang muka ku ni pacute, orang muka ku numbavne, orang muka cunga debuda, ulfinar rakuhuda. Sawi kan ada, tapi nui way orang mu malay, way orang mu dekni way sabam sablami way hundum afal mina jadani deh mani isani nimu naga tola keran duten dangkos ini fatau. Nui wan berago cundan denyu, bago tani sini jenu, apa fetani jinari romu macungkan kesani, apa fetani ergamu mirga kesani. Nungkaru bakan umbu tani. Sagale sini kan using kamu, nama kini nuf kamna, apa kini nuf kamna. Isa nufat mutujira, isa ada kini nuf batujira, isa gati nufazujirujira. Amal ya kasabat mada kini olk abne mirga waloran abne kan walon agar kan nuf kan nugar garujira. Ru isaf kini nanti muna ganjira do jeda isa isa tis agadar baju nugar baju. Kan Afrika, walau magalati, pelan dongkun, bila naga dan tasgabain akan nirawat univerbana, kan Afundum digenya niojenna, tokuma genya niegenna, nagenya nano genya niegenna, erol futi halabratin walar kena jadita yada, fayata ulfada galatoma garapu. Ega, aku bakal agar bapa ega datu fana. Amle me, amle. Kenyer, kesuma universiti wana no amara kesuturun kes jiran keset, upalu kenyer amara kegaturi, amara kegaji barang itu. Kenya Kenya, we ada uke saya mulera. Dugu maki ya meka. Lali, polisin tenya. Kero, kero.
ijoollee poolisii irra laalinaa. Isaaniif jireenya ajaja hojiitti kan hiikaa jiranii garaan isaanii nu wajjin jira. Gaafa rakkoo san garaa keessa ol ga'ee ol beeynaami. Gaafa ammaatti ammallee wajjin jirra. Yaa addaynaa poolisii deeshan tokkinaa rakkoon hin jiru. Poolisii kan kararra kaa'ee nama keenya dhoorgaa jiru kaadiree bilxiginnaatiimi. Homaa miti isaanillee waan wa baratan godha. Namni waan wa beeku godhaami. Waan wa beekan godhaa jiran irra laalina. Homaa miti isaanis waanuma jara kaan irraa baratan jara kaan ta'uuf akkasitti yaalaa jiranii ergaan nuusaanii qabnu maal beektu? Of malee orma ta'uun hin danda'amu. Oromoonni ofta malee orma ta'uun hin danda'amu. Akka ormatti sirbaan maal nama gooti? Akkasumatti akka ormatti sirbaan morma nama jallifti. Ijoollee teenya Oromootiin akkuma gadaatitti akkuma aaboo faayyoo sanitti wal kabajnee dimokiraasiin dorgomna. Akka wayyaan eettan karaa cuffaa isin doorsisaa nana ta'a hin danda'amu dhiisaa hin naanna. Qabxii sadii irratti xiqqoo dheeressee waa jechuu barbaada. Xiqqoo irraanfachuun dhufaa jira. Wayi waa irraanfachuu hidhamee Haacaaluun xiqqoo irraanfachuun dhufaa waan jirtuuf waa lama jajjabtu wal yaadachiifne dhumarratti haala ammarra dubbanna. Tokko kaayyoon qabsoo Oromoo maali? Abboota keenya irraa kaase abboota keenya baroota 1950 irraa kaase hanga qeerroo kaleessa nu biraa kufaniititti ummanni Oromoo kun ummanni irraa dhalanne kun abbaan biyyaa kun qabsaa'onni gameeyyinsa kaxaleen irraa dhaalan kuni maalumaaf qabsaa'anii? Akka gariin jettutti biyya diiguuf immoo akka gariin jettutti finciluun dharraa haraaraa itti ta'eeti immoo kaayyoo wayii qaban kan jedhu xiqqoon ibsa. Itti aansee qabsoo kana bakkaan gahuudhaaf akeeka irratti hiriirree deemaa jirru kana galmaan gahuudhaaf boqonnaa meeqa keessa dabarree? Maaliifi seenaa yoo ofii yaadachiisin waan keessa dabarree of yaadachiisuu baannani waan irra geenyes bakka irra geenyes sirriitti xiinxalanii gara fuulduraa deemuu hin dandeenye. Gaara baatanii beektu ijoollee baadiyyaati moo warra magaalaati jenna? Warra baadiyyaati meettuun miilaan deemtee gaara yoo baate hara galfii bakka jedhamu beektu muka jala kataa'an tokko. Bakka kana warri keenya marga wayii jala kaa'u tokko beektanii moggaa gaara baatan. Mogaarri hin jiru shawaa kana keessa akkami? Qilee aan dhufe san hin jira beektu? Uf duuba gara galtee laalta. Haga irraa deemte. Sambooda bakka dhaabattee san laaltee rabbii kee galateeffatte. Duwida qabattee akkasirraa fagaate kanas laaltee bishaan duwidee itti qajeelta jechuudha. Akkasiimi? Kanaaf beektanii filosoofiin haaraa finnu hin jiru. Dhugaas nitti himu. Wanuma qonnaan bulaan kenna godhu yoo beektan saayinsii biraa isin hin barbaachisu. Poolitikaal saayinsii jinnii saayinsii hin barbaachisu. Waanuma ummanni keenya godhu waan ayyoof abboon ta'e godhu sirriitti hubannaan jiruunuu qabsoo beektu qabsoolleen jiru. Kanaaf waan irra deebanne haga tokko wal yaadachiifne bakka irra geenyu immoo waliin mari'anna. Kaayyoon qabsoo Oromoo waa sadii ijoolle. Durumarraa hoggaa ka'u Oromoon waa sadiif ka'e. Tokkoffaa gaafii eenyummaati. Ummanni guddaan kun ummanni lafa bal'aa qabu kun erga gaafa sirna koronii jalatti caphirra erga weerara alagaatiin sirna Itoophiyaa kana keessatti qe'ee ofiitii irratti cunqursaa jalatti kufeerra gita bittoonni ummanni kun akka irratti hin fincilleef akka ittiin kaaneef akka waliin taaneef dadhabsiisuu waan barbaadaniif eenyummaa isaa qoqqoodaa turan. Gaafiin duraa gaafii Oromummaati. Gaafii Oromummaa jechuun gaafii eenyummaati. An identity question. Gaafiin eenyummaa waa sadii of jalaa qabdi. Tokko afaani. Namni afaanii yoo walitti hin dubbatin afaan isaatiin seenaa isaa hawwii isaa
takalet harra taboru yang dubatin demun dan do afan ken mana bernoda rakador gamef katik kefama turevi oromona kawalenda genyef tokkos gafi enyum majalati gafi afaniti kalamma fa ada ada kamnami gada jalat sirni nukam kafuda eruma kadu ajiru kawalin jirenya gafi adati adan oromo akka cunqurfam akka balfam enyumma biye jaru ke sadibame enyumma biye tanata ormatin jaramte nui maka ke nyarra kase hanga bifu monu jiru da dambale ormatanu titti kan goda maturef kana ofirra hambisu daf so chingu goda mature yechu kan sadaffa sena akuma rebu jeretti ummanni senan kam ummanni kale sambe ne gara fuldura de mundando kanaf gafi enyumma oromo gajannu gafi abani kam gafi en ada kaba gafi sena kaba takka enyumman lamafan enyumma di ane kasenu gafi ababi yummati gafi kabenyati oromia tan rabbi nuken sabbat rabbi turad nuume dachi kam nutan abbo fi ayo rada allemiti orma ragabatan jaran kenya miti ke kenya ratti garu lagen kenya ratti oiru kenya ratti sirnonni dufa dabran ummata kenya sama yomsa wanturanif qabenya kenya kallafa jalajiru kallafa gubbajiru kan qille sake satille oromia keset ittifayeda ma tau kam namale hiyomun qabnu kan jawga fillamata gafin sadafa qedenyarratti oromia denyarratti gandarra hamma oliditti kannamni takka akasinna naftanya sanitti ormi dufe ka wenu bulchu lamma fa ka zamana wayanedit do bab duanu ke sabasani itti nubulchun taun qabu namanu taun sagale ke nyanaka gaf gadadit filanne heraf sera warri nu filanne tumu buluda yetu gafin oromo sadi tanan rifatina sadi gafi enyumati gafi ababi yumati gafi kabenyati gafi motumma demokratawa sinna demokratawa buluti kana teori ni me kanin jecha tur sochi afrankalo yechu beito ni ka bahar rakay kalibr ramfa kes turan oromumma antufatam te dibamte wan turte nuna magati miti dredo wa kesa di barasan kesa di cida cida dratti namni kenya afaru fitin sirbu ndandawtu sochi bahar ra dalate so chilli tarra dalate umman kenya ka protestanti gama litajiru avanu vidin waga sawan kada cha turef sanchu kursu da boyala lain afan kenya nuvi rabbijiddu dallal limbar bachisu arra kes balaifa jadan dur gidada solamfan gama litati yecha turanjechu gafin enyumma gama litati gama bahati mayresuni tokokana ragansa lamma fawaye sochi bakenya general tadesan fan macatu lamat keset goda turan hamma deratit de mani qalani oromo linyajisan oromon tokko addanin fagati walin ramfatin amanti addadda qabatus bak addadda qabatus ati ummata tokko hidda tokko radufte hirente edis walini kan cukur fan dukan didam islamo antade kristano antade bahawan dufte kabawan dufte gammojitti wan dalatef baddatti wan dalatte fusontain oromo wan tate vijani wan ni barsisa turanif gafi enyumma cim super baisa wan te oda kam tani mi oda agar tankana laftu tinu ne beita jelu oda amman hundi furra kam nu kana haila maram gamada faatu mallatto wala oromo je kai haila maram gamada ti fi mammo mazamr gafa jesan haila sallase mal je beitu jarra man sana je sai den jarra kan gadi se mal jannan ibab magdal ka cinqillatu no yedani yerosan wae odantun gadantun oromiantun devite akajaramtu woni qabsanif ummanne enyumman qabne kalamata diwanin cene cawundan denne vyechu kanab gafin oromo kal enyumma to kofar kan lamma fa kan qabenyet sochi bale yechu dagesani
Wako kutu fara gesani miti. Kamposorat isang galce. Biya alaga Somalia bira kan isang gesse. Abenya widra dibale ora itan di onda kian. La ajaibat. Bale kofti oromia kallabu dande. Garu irbo afsi sodan. Sama mawan turanif. Ede nyerat rafa rabbi nu kenne abot kenya rat alerat. Lammi lammata ta win kam. Ashkara ormata win kam nu ranit kam finchalan jettu. Kuni harkan daina da gefadda. Malif garina ra. Wan radufne nu irram fa chiftete sirna kales of rakam yala tum debsu barbati. Kanaf toko gafi abbabi yummati. Laman kara dawatan dema dema tas genyetu. Kasa dabba motum ma waloti. Motum ma demokrato hajaru. Hanga matiti. Gafa kapson dundura tirro ra egal terra. Barra egal terra. Kibbarra egal terra. Litarra egal terra. Jitu galesa lo terra. Bara afrankallo terra. Baale terra. Macha tula ma terra kase. Hanga matiti kapson tun. Gulantata kahuba konna gurgudda sadijala akkadabarte yada chumbar baishan. Tok. Revival phase kejadian kadang mak insa orang mungkin ergasir na mereka kincap eh malka malka tiadang kodam eh nyuman sa diba me eh nyuman alaga akafura duvrat wajatamu egale boda hoga kapso egalu kadura hujin dura gavin dura gavin orang mati ya meti hujin dura abon ni kenyek kapso onu dura gudan eh nyuman orang mo dia bisa ni jarur af umma takana damak suka banturan. Sirbo ta makka dumbu shegala libran sirbunu jalala fiti wal tabasu de amuna lafan seina. Don't take it. Sirbo ta libra ali shabbo kana kana galaltan even kabdo bodro galaltan laf oromo kana keset wan jalalle wayi jalabat de fakeset aso sarra kaze hammadir reda watti hamma kamiset siges ummata kenya wal barsiza turanjechu ummata kenya damak suqdlan Kuranjatu. Yeroshe mamre shafan, gara Somalia ada kani radio apaan romo yero dua di bekalan. Kau yang buat ni cakasen wallalan itu miti. By the way, namni toko ayu apa apa kerja ram. Kayero san dake radio san ekalan lol tu tu rekubur zabanya keset. Warna manggis tu nawai wajin hai lasilas ekaragal cufot jat. Lol tu beka mak kau yang kabukuni. Kau yang berbadat isi mali media ti demo gajan ne. Ummata samusa darat wajja chuan kabuf ummata dadam maksu oromumma ummata barsisu ummata waliyada chizu walitirun the revival phase baroto kula sagal jata mota rahanga torbata motat hojin kapso oromo kesati hojjatame the revival phase barada dadam maksu oromo jennuni yachu ityanse barakosal torbata mota rakase sochi baratota sochi konambula godame kesati reconstruction phase sen yero oromo debi ani jaru ummata damajide jarta ya chuda aile vida malje ummata ni damaksita ni jarta ni rachifta akasti bilisa batada adda bilisuma oromo dabun barule adda dabun yero sanitti jarmaini gubbaf alatti makai chatina taw maisonin hataw ibnagina taw worre adda batama turesuni. Reconstruction phase. What happened in the reconstruction phase? Reconstruction phase is that you are not a man. Yan Oromia Yerumkun Mata Kenya Kesa Kase. Hayon Yakai Levi Davisha Marashat Fan, Uman Oromo Kube Madasi in Barefa Tukabedani Barule Kopesani, Uman Nikenya Fanzad in Akabara to watch you. Uman Nikenya be Alajuru. Worry as he diva me by Sena Oromo Barresun. Yan Oromia Oromo Jadukuni. Mata nama kenya kesat tak kejarmu reconstruction. One diga mesan dia bisa ni jaru. Orang mau minyak diga mesan dia bisa ni jaru. Baru tak kurasa gal turbata mau terra. Hangga baru kurasa gal segal tami to kote tidak meju. Segal tami to kote. Sirit kalbi fadda. Malibih handoa dia samuna abashati mata rukesadi ku yalah anjuranif. Filan no boleh terufna. Don't worry about election. One case sahaja berlebih aku berbaca. Phase one, kurasa gal jatuh motor rahangga torbata motor. The revival phase, ummat akhirnya ojidam maksud kanu jen.
kura sagal sagal torbata marra hanga sagal tamidit reconstruction phase yero oromo fi oromia ummata kenya kesa debisnejar yero warana bilisumma oromo jale mujarre yero adda bilisumma oromo jale mujarre yero sagale bilisumma oromo jale mujarre kesa tisadde tamonni kun yero mo warega makakkari tikafal garina o kapson oromo achingen malmal no By Edem in Baredan can reconstruction of Gajan to Korsi Yadachis. Yertuna wanted them to go Akabekanif. Oromo Arakodu Barbadan Sadarka Kanatun Udam Menet, Baradu Kanazan Keset, Oromo Jaru Ravjet, Shinigayatura Yadachunolta, Magarza Barifan, Gargarza Kabzoganati, Garsomalia of Gademan, Amantit at the Basan, Yero Jesu Demanit, New Oromo of Gabani, Amantidan at the Banan, Dumujan, Yeroduman Zaniti, Yeron Sun. Yero oromumman itijarama turtechu oromo dammaxine oromon jaramet wanni mata oromo kesa tijarame wanto qonsi yadechis bara qosal sadetami jabara andala dechu akka europati nama professor mahammed hasan jarin tujira biyala deke esra kapsorra biyala heri argate mal jedan worri arra oromo tikesun barale tikesa wanni oromo yadam tutuni mata hayyoda murasati fi diaspora malay la farra wanni jirunjiru wanni oromo yadam kijibairani wan jaren beita incin kamina yaden oromo yam mata oromo kesa tenyen uyala katti malay la farra tibat jette bute jaramti yaden this is 1986 hayye chirra ge beitan inda danne inda waage sagaltami tok Oromian jaram te mon jaram kuben oji kabatte mon kaban mallas nun kenne nenki jibani bar di gabaro tum zati ni di gal man oromo kumata mati ni khaila vidati ni kan tadde zabruti ni kan mammo zamazmari ni kan baro dacha zati ni oromian sun oromon reddo jete dadam makse oromo wal jaret oso jaratti tu witti fattu sagaltami tok oromia gati jarre kuben barachu e galle yachu sagaltami tok Sagaltami tokko bodho malin sinje the first phase was revival the second phase reconstruction the third phase actualization kanjennun implementation jechu ni kadandeñ oromian jaramun abba fedena wutamtu oromian jaramun quben barachu egalun jajallatu sirattu sahabattus sagaltamu war tokko rakaze hamma kumala ma fura sadetti hojino jetamature Oromo dammaqe jaramisan Oromia dammaqin sumata sammu Oromo ke jaramsan hojirati kurechu La sard phase kan jennun umman ke nyamagalati galun afanu fitin barachu bureaucracy even opinion leotati bureaucracy ke sannam ke nya galun Yeronsun yero actualization jennerat de majur Kumala maf kuda saddet yero Abso kesani, abso erotin, jijiram ni bunduf. Reconstruction ni santu, wan jarame santu. Oromian jaramun kube embaracu, alota kube jenne arretin uf janyukun. Erro jenne arretin in janyukun. Erro kun sagal, jatami sagal. Warana bilisumma oromo dure erot abu dafdeman jaram fan. Edanit jaran, kero ganama jarama. Nama soddomi jahan. Oso de man bidrun jala chapte somaletti de man ogashan achirra de beru so chin kenya kun nu yala te nye isnaste sani garin mare date kan filin sudan de nye qabsaon dura woregam ton nu dura lubbu isanitin diga sanitin oromo dam maksani oromia barresani qube wajitti wan higanif numo dalota san wan danef san rafa yedamnet sirna wayane ogashan tamam nu nyachu daf qarifa qaracha turd afan kabatte qette akka goltu wone yechuru kuni phasingan now kumala ma fi kuda saddeti asmal kesa sedde phasing sadan dura gafan biye kana dufe wanen sinje phasing sadan dura is a resistance phase governance it cena jenne kayo sadan osongati kayo enyumma ababi yumma fi motumma ofi cewum zakana kesat akka yannet ille ta ubat jarri ba covid debu ville yalu amma kapsoni tiyaru kapso motumma ummata dabuti
Dagaya. Gafilan sadan Oromo kabate bayesuni. They are indivisible. Adda kokodamu indandean. Adda hiramu indandean. Akkamiti yada. Sagaltami toko kube mbarachu egallemi. Afan Kenya. Oromia jarrannemi. Gafile urguddo kesati kote kwa debe arufte. Gafin enyumma, gafin. Abenya amma fa Kenya kesatu. Ogota lamanda brekana kesat. Sami cho yano tadabu dandaun. Haga tuk. Sami cho nura dabachu. However. Afan Kenya ra kancharejira. Oromia kesat. Afan kun waga didami torba, didami saglankana. Ufduba demajira male. Gudacha de madabu manen jire hoji adadda keset even manen oromia yo retan wanan no bira retan tifakka isne fakkat kaza mu afan undan afan biratin adan kenya amma humna humna tiko recha kanan jabe fataru ne male adan kenya ret koran nanga hango da manjiru promotioning ga hango da manjiru harras adan ethiopia ada orma thate nugaru wajir ragadade qabeñ wayan raham bifanne harras orma tu tifaye da male Darga gas ke nyoji da bejrat. Why? Isn't timu? Haga fede enyumma ke defatte. Haga fede. Kabenya ke defatte. Motumma sifta uyo in kabatin. Motumma sifta uyo in filatin. Gafin saden suni. Motumma sifta ujachun. Ka ati filatte. Ka boruna buza yed esodatu. Yo kabaten alatti. Enyumma ke dis buddhisus tikfachus indandesu. Abenya hatu visam dur raham bifattes mison fachu guddi fachu ndandes bokonnan amme itijiru kuni bokonna gafi sadafasan bakangenye gafi lamana fanis wojit hignu yachu kanab isenet nderes malifi media kanallalla la kadre wana softullala bakka wayane lek lesuma fude wande met fakkata afan oromo kuni sakkan met wan namni asinge et fakkata Oromian tunis takat adde tiga magamana nyatan tuni lafumati wan dufte fi aruma kadre wan jare difakata no wagga shantama itibukane itichamne itidumne akafinne akayadattanif filanno kana filanno bakala fa bijittu jori marara jittu titimiti filanno kun kayo kumataman itwarei kumataman manneida kesati dikole itigudeden kumadaman bakate bishan ke tetti dume bakata katika tinche esif numale akka garin ittifakka tutti ero ti qosati miti jolle tapa simbralu pueda nuf filannon kun ka amana boda kenya hirioda kenya asit sabata ke san nubira fitani tarkan fitak bakkan nge nugu tutti tarkan fitak garafu londura ti chesif nuyachu kana akka yadat tanivi Don't ever forget. Biya kana kesati wan mutitane. Biya kana kesati wan oromon tahe. Binen sintane. Binen sintane. Ilmana maris. Dam jani sinifis kabu. Kero kenya fis. Misenso da kenya fis. Kapsao ta fis kabu. Wan hara uman jiru. Lubun tenyas arin kenyas kana boda kenya dino gaul bira kabon baye tikar kana turren rajiru karan rajiru karan digan tarara me lafe boda kenya din lafarra kam wantef filanno kanas filanno akata batit tilala mo akantane ubachun barbachisan kana filanno kana tinsen filanno kana takamat sen hirbu ummata nubira kufe bakanga udafi wada hiriyoda kenya jallan kenya qama irata nu kesa jirani wama godu findande nyugaru kanin cabe lafatti miti akajani san at least nagarrafani kanab qoppi godajir qoppi godajir rundule gallejir wan gone sababakam fakkesan isan faranjiti fakkesan
ور اسلاما مال جابي تادورن حجي دايتف اي گيسي اكس گچون ديف تودن جاري گونيس ديموکراسي ديموکراسي وان جاني ها مولي فتاري دولا گوني اكو ما يانت دولا توربل لماتين عمل لساني اس دي بياجر نو يغرو كارو مكاليس ابون كي نير ديمن دين توك اورومم ماتي امن اورومم ماتي امن لما توكم ما قبسا اوتا ترت هوجن صدفا بكم سكنو في موتن نو قبسوتنا تبيو ده براولت في نترسي مودان مسكم افرفا ناموس قيما دان سوتشونا نامو قبسوتين كناف بقام جرو راكاني akaysa wacani miti wanta kon snetin jarmene oromo qabso bilisuma oromo ti amanan ummanni kun biya kana kaysa ti duga qaba duga kamnammo dige saati nasinga hede gara ful duras modumma isa malu jarachu qaba waraja du wajin waltane gamta kan jamu umne tumure jirrajechu limana mari summa oromo congressin federalawa oromo partin biyolesa oromo finnejira akajaratino desitu miti dengatta solin turre warisirna natanya ol debisu barbadu birri billion olti gurajir adre ofitin ha sosso dumale qabsao toromo chiricharon himbidatu kana sinif mirgani zaitu gorsi bi damsiani de gerto ta fi parti worabi yebulchu bar qab qabenya gudda qabden nagade dorsiftani misensarra gurtani motummarra hattani bi alati magakenya liqe fattani ka qabden sani sinif rabbi tul gafata qabenya qabderin hangadan desan nama bitadda rakko rankam no asa motumma qero wayane rari ar kesin kai sin ar kajira odo haqalle tauba tan ittifaya dama sunille nu ya jiftu yennan media motumma di fi war ala gai si wajin jiru wajin maqa halkani buyar walle stani ittijabada maqaan kenya onne ummata kenya ke sira in sodan propaganda debu bayna warra oromo jib oromia dige ethiopia lu mutti jaru wajin qube walitti khayatani nutti jirtani gaila garis ni agoru tijabada jennan mallaka annu calani daba modum markati galfatani hatu bi boye jigi ammatani filanno tyazenani yo kana annu calani nu motan sat lat jennet mo amne harka kennine akka oppo akka mormitu titifufna wannin fulatam negaru wannin fulatam modum marka kamna yanani misenso da kenya hidun ango arka kamne yani hogano ta kenya ajesu dorsisun wajiro ta kenya banun never kun fulata man kabu jennan deita garana nya tani me wa kai sinu me sodada ummata oromo waggashanta mahirresirra serra haga mallasadit motumma danarkatti kayatani faranji haga china araba haga gurracha sadaqa kadatani tumani hidani ajjesani utuma debisu daddabani warri kaleso yane jalabaye kuni ajjechan ajjechan sodachisun utuma debisu danda quanto consodatina never doubt ummat oromo
ummat oromo di padi paliti amanan ummat aduga kabu akate ummat atokuma cima kabu akate shufuron ganda pamantin vivid gabean oromo esretimu intihima warro holla le kanatti gabean oromo jaldamni oromo jaldamni oromia lijon isa diga kamsao tatin tolfan girgiddan isa muini isa lave godo tatin dabame abadan abadan jumla male chircharo imbitatu kare tima nuni danje chuvimiti wajira kenyam chufan je chuvimiti nuna je sanje chuvimiti moji warra mata dibba nugu sata u barbadu male nuti du ofis hida movies dabam sifa movies copy qabsa wotun qabsan oromo bolol ango in qabu bolol bilisumma male bilisumma ummata sa male duga ummata sa male tarsi mokam tokoyo idan kuma ta mai tirirsin tokoyo ajesan kasandarani jala jala itti ulbafna abadan abadan wanta kabeku qaban jias demu filannu as demu kanarratti jalatani jibbani wittifatani kadanda annukesa ajesani hidani ummanni oromo of oromia akka disin argu kanattin arga motumma isato inuma filata bakka inuma filata moda durin gonu beitu wal beina bar wal beina amma isamma yadan beitu mise esa miliona torba qabna yadan torba dama kenna chala onne duga qaba dollar biliona kamna arab of china paranji nutti kenneni yedan midam kunna takka gabare kenneti chala iso da dina ogala man bi yana galle kana jala detemne ogga sire jala ti kabnu chiram pire sire viralle jara turre vek isini timu biyata na kabale raha ka federalati kabsata o oromo jarre jirra iso dadina yakina namakuma dibashan hidu daf kopi kamna edan yoman nida gaef olsi isa jenna miliona kula shanit uga rabbi isritti muwan miliona shantama kana yo hidan abadan abadan oromo nini wabilizomti modumma isita inuma jarretti kuni uma wannan da musulmi wanni namahunda biya kanaftau wanni namahunda aftau namahidu disa naman dorsisina anu sodan ka tanu ke sabade onne un qabnu dilollofne nu ajesu le rakitina umman ni kuna kacirrachati hindu mu jala jala wal horajira ganda ganda ko konetani ra inde mina ganda undattu isuma samajir tani sama ma kajurin beka hattu sagale inkenu kana bekadda wanne nu unditu ko pesu kam o ma kan ma wutwit yetti male filanno ni godama filanno kanarratti wal falmina wal dorgomna oromiyattis ethiopiatis modumani filama filamna ngodamu womalama oromiya kesatti war oromu mattaman ummat oromo abdatu wan kesa dabarre beku fi gati tigodu garatokko warra
ummata kabajan kamne kawwe wayane un baye rahudatte chachabas diftef kana abdatu warra oboleyan ufi orutti gadi basu dide ollar rajigi kanatu kana jiddutti godam sadarka ethiopiat warra sabab sablamon walqittumada qe rabbi sani kenrat kaqabsof arsa guddadan debsani jaratan rat oromon oromi rat somale somali rat afar afar rat sidamni sidam rat amari amara rat motumma isatau filate sere isatau tumate imammatu after simo isatau bochate gutu gutut total full self rule akanan not tok sadar ka federalat nan nole ummani akka bayina sanitin akka gumada dinagetin angob dinage sadar ka federala qode sanin gor qodatani ethiopia enyuma gare tokko qofoson tain sabab sablamota chalakif kaka tokko awalte kabira ol chalakif to son tain kan hunda fakkat ni jarren karan sirri kana karan jallani karuma jalla karet debiwdo isenittimu karan min lebiye kana intani karan hayla sellase intani karan mangistu kana mafitu intani karan mallasa kana makokodu biye samu intani I don't know karan kama oromoti tajaran kama qabsaatu oromoti tuta yero oromon kayo meniliki ka olantum magare to kojalet ethiopia lu muti jaran tarsimo mallasa kasami chapqoqodan biye bulchan itijarani miti karan oromon ummata gada ta usa ummata demokratawa ta usa ka qofi malek orma imbarba ne ta usa ofi bis warra birafis itimarkane sura kana famo gaumsa ga qabna hoggan sa ga qabna tokuma cima qabna duga qabna ummani kenu nubiro jira rabbis nu gargara hin shakkinu filanno of koppaya wanan sittim jarri ama mal barbaati isitu tuite je kumsa ti sinsensi su barbaati engorina hirira bafata yirtimi ha bafatu injegina isiru firishan argatti san salfiya goda tu yudi dabala arkada ya frakon kabdu sittime nui mirga kenyan tukina jenne male mirga nama tukum barban hin tukina isan gafa kenyan mo tuku fitindibnu kanaf wulde mine ballina marianna wanto kon shakkina turren rajiru turre dugat turre digan luft dara kesa ufe sankam kayon kenya talila if tartimon kenya nimot tokuma kenya cimsanne muranno ngara fultura demno sinja wara sabata galato masinjaran ega kanatan sunan galathoma ammas me jwar famile eyen kanatan sunan mari gababa kona gafi kapdan nagika sadike satte obbo bakalan nuo kanu gafi ke sangabab satiru lesa galathoma
Nawarra hawwi yeroo dheeraatiin booda dharraanee dhabnee jawaarumaaf gara magaalaa sabbataa dhufuu dhabe. Obbo Baqqeenfaatis akka tasaa darbanii yeroo tokko dhufanna fakkaata. Obbo Jawaarfaa gara naan dhufne maa dhufuu dhaba waan jedhu komii qabna. Har'a isin dhiibnee isin hin jenne Obbo Jawaariin. Sunis komii miti jaalala isinirraa qabnuuf maa dhufanii nu ilaaliin innumaati isaaniiti waan jedhurraayi. Kanarraa naansee wanti isin gaafadhu gaafii takkaaf takka qofa. Isinis akka jara keennaa gaafii baay'ee waan balleessitanii waan hojjettanis waan hin qabne ofumaa isin hin gaafannu. Garuu Obbo Jawaariif Obbo Baqqeenfaat qabsoo kaleessatti cabnee Obbo Baqqalaafa wajjin hidhamaa turre san kan Obbo Maraaraan faati umrii itti fixatan san qabsoo gootonni keenya akka Daawud Ibsaafa Obbo Layyaan hiriyoota isaanii biraa du'anii du'arraa hafan san qabsoo kan akka Obbo Baqqeenfaatti itti hidhaman faati. Qabsoo akka Galaasaa Dilboo faati ilmoo itti dhaban faati. Qabsoo gootonni keenya itti caban san fa'a maaliif gargar deemtu? Amma Obbo Jamaar waltajjii irraa waan ta'e nuun jedhanii turan. Kaafaa'o faafaa'o fi abaa'oon tokko ta'anii nuun jedhan. Yoo kana ta'e gaarii garuu Obbo Daawudiin qabsoo jalqabaa irraa gaafa inni badda qabsaa'ee gootota biraa summiin fixan irraa nama Oromoo ganuu dide dhibbaan dhibba jaalannaa. Obbo Maraaraa Garbaa Obbo Baqqalaaf Obbo Jawaarii kenna nama qabsoota na finiinsanii har'aan nurraa nuun gaanii warra nurraan baqatini isinis dhibbaan dhibbatti isin jaalannaa. Jeneraal Kamaal Galchuu nama Mishigii Baatummee diigee ekstra gale isas dhibbaan dhibba jaalannaa. Erga tokkoomtan jiraattan gabbaatanii yoom nutti himtu? Yoo kanan gootan ta'e nu abbaa filannu wallaallee irraa isinii sagalee kennuuf qophoofne irraa kaafaa wallee abbaaba wallee baabaa wallee qixxee isin jaalannaa. Garuu qixxee isin jaalachuun keenya tokko ta'a. Biiroo gargar bantanii miti biiroon keessanuu tokko ta'uu qaba. Kanan taatan taanaan akkuma jara kaleessaa san dhiigamatu jira. Kana laalanii jarri illee maal jedhu hin kijibuu. Waliin mari'atu malee tokkummaan qabanii nuti tokkoomne irraa Oromooni isin nuu tokkooma. Kan biroo tokkoon taane isaan hunsooban kan isiniin jedhan san cabsitanii gabbaatanii nutti himtan taanaan nu isinillee qixxee isin komannaa. Sagalee kaafaa'o kenninee abaa'o ittiin dhoogganu hin qabnu. Kaafaa'o filannee abaa'o ittiin dhoogganu hin qabnu. Nuti Oromoon immoo hiriirris baamu maaliinis baamu nuti tokko. Har'a irraa immoo wanni isin nuu beeku qabdan. Anamma sa'aatii ammaa asii bahee safara galeennaan akka hidhamnu dhibbaan dhibbabbeen hidhamuu miti aarsaa ta'uuf qophii bakka taane kanatti hin beekan. Hiriyoonni keenya ala karaa ittifamanii dhoowwamaa jiru. Har'a gallee akka hidhamnu hin beekne hidhamuu miti duudhaaf qophiidha. Ilmaan Oromoo addaan akka hin qoodamne amaanaa Obbo Jawaarfaa miidiyaa irraa nu jalaan fagaatinaa. Aarsaa barbaachisu ni kafallada xumureera isin jaalannaa. Tokko ta'aati guyyaa lamaa sadii keessa gabaanutti maadhaa xumuradheera. Dura wanni ani isin beeksisu maqaan kan koo Qaadii Huseen jedhama. Barsiisadha. Mootummaa isirreef jettan san irraa jalqabee waggaa 51 Ingiliffa barsiisaa ture. Ammallee isuman barsiisaa sooramallee bahee hin dhiifne dhaloonni kiyya asii roobe jara shananiinuu gaaf kaan gullukko irratti wal bahina asittillee dhufe ani immoo asii yoo na laaltan laafama tokko fakkaadha miti. I am the strongest of all. Haa ta'u malee kanin ani wajjin baradhe. Butamaa Awaash was my best friend. Isaa wajjin waggaa 5 baradhee Finfinnee. Inni na duraa deemee anis barsiisaa ta'ee amma isin fuuldura dhaabadheetti niin qaaqa. Haa ta'u malee qaayini qiyya qaaqamiiti waa baay'ee keessallee ture. Artistoota Oromtoota warra Maccaa Tuulamaa keessatti ijaaraman ijoollee 35 wajjin ture. Artistoota sanii dura taa'aa ture. Amma immoo barsiisallee ta'eetiin inuman barsiisa. Seenaa tokkoon isinitti himu.
gaaf tokko ammana barsiisatii koofiyyaata nagala firra kaadheeti niin galuutti jira eecha sallaaltuu naan jette ujoolleen nookitti dhufteetiniin jennaaniniin ujoollee mee afachaa jedheen afaanuma tiyyasaniin itti deemee jennaaniinii hin beeytii afaan mee akkana jedhaa jedheen haa taatu silaa haa taatu wanni nu jenne haa taatu jedhaa jedheen ujoolleen na wajjiin jette. Ammallee itti deebi'a haa taatu silaa haa taatu jarattiin nun jaalanne sun nurra haa kaatu jedheen ijoolleen harka naa dhoofte achumarraa jalqabdee jarattiin akkuma isin beeytan akkuma nu beeynu akkuma namni as jiru kun beeku kan numarraa taraa geeggeffamte amma ani gaafiin ani qabu homa tokkoon jiru isinuu nuu deebiftanii baga isin arganne. Argachuun keenna gaafiin keenna nuu deebi'ee ka waggaa 50 oli itti nuufufaa jennaan isinii wajji jirra haganu. Tole Jawaar keenya obbo Baqqee baga isin arganne gaafii baay'een qabu gaafii waa'ee barnootaati tokko lammatammoo waa'ee qeerrootiif dimokiraasii amma jarri odeessaa jiran kanadha. An sa'aatii meeqa dhaabbadde konkolaataa bakka wayii kadhadhee dhaabbadde kanan bororraan dhufe wayyaa ol soqoladhee jechaadha asiin dhufnaan hin gashinu jedhanii isaan garuu karaarra akka barbaadan sirbisiisaa kottaa seenaa jechaa uffata isaanii tuffisaa jiru nuun lafa barbaannu deemnee akka barbaannetti dubbachuu danda'an jiru kanaafuu akkam nu wayyaadha inni lammata waa'ee barnootaati ijoolleen kan koo asuma mooraauma kana keessatti barachaa turanii. Afaan Oromoo baqa cufanii asii deemanii isa dhufu isinii deebina nuun jechaa jiru. Jawaar waa jalqabdee turte waa'ee barnoota naannoo Oromiyaa irratti. Innati jalqabde garuu amma sitti hojjetamaan jiru. Ijoollee keenya bakka biraatti geessinus ammas afaan Oromoo barsiistu taanaan afaan Amaariffaa qofaan hin barsiistan taanaan isinii cufna jedhanii nuun maatiyyuu waamanii nu mallatteessisaniiru. Manni barumsaa dhuunfaarraa jechaadha. Kan mootummaa parsantii mataa'eedha kan barsiisaa jiran nutti nafiniidha. Akka filannuu yaane ayyaantu mammoona ayyaantu waaqa kadhachuu yoona ayyaantu mammoona.